بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، إن شاء الله كوني برنوتا كينيا تربان ترباني كان براتات الره تربي دربي هم جن سنه بكت أمن الراجل كم إن شاء الله. إذا نظمي إمام السخاويتي as keessatti kitaabni kan barsiisu gabaabinumaanii akkaataa qubeetti dubbisan, qubeen lama yeroo walitti dhufe akkaataa qubeetti sirreeffatan, sirreeffatanii qubee kana sirreessi, yeroo sukuun, yeroo harfii akkas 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 godhi, bakka silaa qur'aana keessatti nama dhibu dhibu, bakka qur'aana keessatti silaa namatti jabaatu bakka akkasii fidee akkas godhi akkas godhi jedhee nutti hima jechuudha. Maaliif jennaani qur'aana sirreeffachuudhaaf baay'ee bareedaadha. Namatti dhimmamee jala deemee hordofee fi qur'aana sirreeffachuudhaaf baay'ee isaa dansaadha jechuudha. Eshi amma baytii 19 irraa kan jalqabu akkana jedha. وليا وأختاها بغير زيادة في المد كالموفون والميزان، وبيانها إن حركت كلسعيها وكبغيكم والياء في العصيان، وكمثل أحيينا ويستحيي، ومثل للغي يتخذوه في الفرقان، لا تشربنها الجيم إن شددتها فتكون معدودا من اللحان. إيش أما qubee 29 kopha kophaatti dubbataara. Eessarraa jalqabe? Gaafa dura hamzaarraa fagoo laagaarraa jalqabee achiin dubbataa dubbataa ayn khaa'iin jara kana qaafiif kaaf dubbataa wasaxa lisaanaa gaheera. Wasaxa lisaanaaraa walakkaa arrabaa keenyarraa qubee meeqa baha? Qubee sadii, jiimii fi shiinii fi yaa. Amma sana fudhate yaa'ii jechuudhaan. Waliyaa wa ukhtaahaa yaa'ii fi wa ukhtaahaa obboleettiisii, obboleettiin yaa'ii amma yaa'ii asii kana yaa'ii maddiyyaa godhaara. Eela bi'i yaa'ii maddiyyaati. Yaa'ii maddii yaa'ii tokkumatti dubbate jechuudha. Akka madhaba keessatti madhabni warra 16 jedhu jira. Makaarijni qubee 17 akka Imaamu Jazariin jedhutti. Gariin immoo akka Siibawayhii isa tunaa dhufuuf dideen daarii deemaa. Imaam Siibawayh akka jedhe 16 jedhan. Imaam Siibawayh fi namni isaa faana deema. Makaarijni qubee 16 maal godhanii waawii maddii fi yaa'ii maddii fi aliifa maddiyyaa asliidhuma kanuma jara yaa'ii gayrii maddiyyaa, waawii gayrii maddiyyaa, aliif gayrii maddiyyaa kan hin ta'in bakkuma jaraa sanarraa bahaa jedhan. Kanaafuu inni suni sana deema jala deeme. Wal yaa wa ukhtaahaa yaa'ii fi obboleettii isii, yaa'ii maddiyyaati amma yeroo jedhu. Yaa'ii isii maddii wa ukhtaahaa obboleettii isii, huruufa maddii sadeen, aliifa maddii, al alifu saakina, al yaa'u saakina, al waawu saakina jara sadeen. Bighayri ziyaadatin ida'uudhaan yookaan dabaluudhaan maletti, fil maddi dheeressuu yookaan harkisuu keessatti, yeroo maddu xabii ammas itti maara. Maddu xabiidha. Yeroo maddu xabi'ii harkiftu jara kanaafi bighayri ziyaadatin dabaluun qabdu fil maddi harkisa keessatti, kalmuufuuna wal miizaani, masalan kalmuufuun muufuuna walmuufuuna bicahdihim jedha Rabbiin. Muufuuna maddu xabii harakaadhuma lama qofa harkifta malee muufuun muu walmiizaan miizaan hin harkiftu kana hunda jechu. Maaliif? Maddu xabiin harakaa lama qofa. Maddu xabiin harakaa lama qofa. Harakaa lamarra hin dabarfattu. Wal muufuun malee muu hin dheeressitu. Wal miizaan mii hin gootu. Miizaan hin ta'u. Wal miizaan wal miizaan hanganuma. Wal miizaan hanganuma. Masalan kanarra dhaabbannee fakkeenyaaf qubee tokko miimii shaddaa jira. Miimii gunnaa jechuu. Gunnaa gunnaa baay'inaan inna allaha mimma kana hunda dheeressuun hin barbaachisu. Akkuma madda xabiin harakaa lama harkifamutti gunnaanis harakaadhuma lama qofa harkifa. Gunnaanis harakaadhuma lama qofa harkifa. Fakkeenyaaf inna allaha inna allaha ghafuurun rahiim jenna. Inna allah warri gunnaa baay'inaan dheeressanu waa lamatu bada yoo gunnaa dheeressine. Tokkoffaa sagalee madaala sagaleedha. Sagalee keenya akka tajwiida musawwar irratti qaraatan san madaala sagalee qubee tokko keessatti sagalee kukkutuun gadi buusanii ol baasuun akka muuziqaa sana hin barbaachisu jenna. Tokko maal jenna? Sagalee kana la sagalee miim hin ta'u. Lammaffaan Gunnaan harakaa lama qofa harkifama waan ta'eef harakaa lamarra dabarsinee harkisuu hin dandeenyu jechu. Maalirra dhaabbanneeti? Wal miizaan kan inni jedhe Muhammad xabiidha waan ta'eef wal yaa wa ukhtaahaa bighayri ziyaadatin fil maddi kal muufuuna wal miizaanii makkee. Wa bayaanuhaa in hurrikat akkasuma isii ibsuun illee dirqama. Yaa'ii kana yaa'ii bayyansanee ifa baastee qara'uun in hurrikat yoo harakeeffamte yoo harakaan kan itti godhamu ta'e yaa'ii qixa sirriitti ol baastee mul'isuun dirqama osoo afaan keessa qubee biraa keessan dhoksin. Kali sa'yihaa akka jecha Rabbii lisa'yihaa raadiyah isa jennu sana lisa'yihaa lisa'yihaa raadiyah jiraami kun baay'eedhuma jira lisa'yihaa raadiyah lisa'yihaa lisa'yihaa miti lisa'yihaa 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 yii qaama kee gadi qabde kanaafu وكل مضموم فلن يتم إلا بضم الشفتين ضم وذو انخفاض بانخفاض للفم akkas jedhe wanni dammaa ta'e qubeen dammaa qaban huuruu keenya fuulduratti yoo kaafne malee hin guutamee hin qara'u jedha. Akkasuma inni kasraa immoo hoo inni kasraas afaan keenya qaama keenya gadii yoo gadi qabne malee. Qaama keenya gadii jechuun areeduma kana guutuu afaanii wajjin gadi qabuu jechuun keessa afaanii arraba keenya gadi qabnee sagalee keenya qal'ifnee akkasitti. Akka nama seeqataa waa xiqqishoo. Lisa'yihaa lisa'yihaa amma fakkeenyaaf miizaana tokko haa kennu. Masalan fakkeenya isinii kaasa. Waan asirratti waa danuu isinii kaasuu danda'a. Miizaana wahii miizaana miizaanni kun shanacha yookaan maal jedhani saanii lama qaba. Gamaa fi gamana bakka tokko meeshaa irra kaanee bakka tokko immoo kiiloogiraamii irra kaanu jira miti. Kiiloogiraamichi sun yoonii fi gadi hin qabne wanni mazzanamaaru sun gama kaaniin ol ka'uu hin danda'a bareechi hin danda'u. Hin danda'u. Kanaafuu qubee duraa isa kasraa kana yoo barechitee gadi hin qabne inni itti aanu qixa sirriitiin siin dubbifamu. Osoo fakkeenyaaf yaa'ii kana amma lisa'yihaa jennu kana suuta irra bunneetuma dabarfanne lisa'yihaa haayin qixa sirriitti hin bahu. Osoo yaa'ii kana mul'ifne yoo bareechine afwan lisa'yihaa lisa'yihaa masalan bismillaan isinii kaasa. Bismillah baa maal goona fakkeenya Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah, Bismillah. Baay'een Sifa shan qaba qalqalaadhaa wajji sifa shan qaba. Izlaa qaaba ismaata itti lakkaa'u intinii koo keessatti deemsa koo keessatti sifa shan qaba. Sifa shanan qanni qabu kana baa irratti mul'isuun dirqama. Bismillaahi gaafa jettu. Fakkeenyaaf baa'in sifa shiddaa qaba, jahrii qaba. Bi, bi, kasraa isaa bareechitee gadi qabuun dirqama. Akkasuma jahrii isaas mul'isuun dirqama. Shiddaa isaas mul'isuun dirqama. Bi yoo jette siiniin bareechitee sii qara bareechee sii qaraama. Bis, bis, bismillaahirrahmaan. Amma haa kasraa raa fathaa irratti yeroo arrahmaanii qaraanu osoonii fi haa kasraa sana barechinee mul'isne bismillaahi arrahmaan haa kana barechinee yoo qaraane raan inni itti aanu barechinee nuu furdata. Osoo immoo haa sana irruma butnee dabarfanne raa'iin qixa sirriitti qaraamuu hin danda'u. Bismillaahi arrahmaani arrahiim akkanuma ta'a. Bismillaahi arrahmaan hi miizaanni asiin gadi qabeera haan kasraan raan achiin ol kaafama bismillaahi rrahmaani rrahiim nuuni kasraa raa achii ol ka'a ni rrahiim akka kanaa jechuu wallahu alam. Kanaafu hunda isaatuu wabayaanuhaa in hurrikat isii ifa baasuun illee yaa'ii kana yoo harakaan qara'amte dirqama. Ka lisa'yihaa lisa'yihaa jettee yaaduutu miskiina wahiin baasin yaa of danda'aa baasi lisa'yihaa lisa'yihaa yiidha malee lisa'yii yii akka hin goone ammas akka dheengadda qaraane sana yaa jiimitti akka hin laaqne lisa'yihaa yii yaa qulqulluu jechuu wa ka baghyikum qalamaan osoo irra deemteef wa ka baghyikum akka baghyikum jechuu bagh bagh baa qal'isna ghayniin furdisna yaa keenya immoo gadi qabanna hamma bareechine baghyikum baghyikumii miti baghyikum miti bagh baghyikum baghyikum wal yaa'i akkasuma yaa'ii fil cisyaani cisyaan cis cisyaan yaan ol baasnee akkas goonaa jechuu. Eshi wakamithli fakkeenya sii kaasara ammas akka fakkii ahyaynaa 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 jecha jedhu amma yaa fathaa fi yaa sukuuna jira bakka kana. Harfii liintu bakka kana jira. Maddii miti. Ahyaynaa ahyaynaa malee ahyay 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 hin dadhabsiisnee hin qaraan. Ahyaynaa yay goonee jechuu. Amma asirratti yaa wayita qaraanu ammas gunnaa irraa dhabamsiisuun barbaachisaadha. Ahyayna ahyayna baay'een jira namni akkanatti qara'us irraa eeggachuun bareedaadha. Ahyayna harfii hedduu irratti harfiin aslan harfiin sifa gunnaa of keessaa qabu qubee lama qofa. Miimii fi nuuni. Nuunii saakinaatiif tanwiina jira. Nuunii saakinaaf tanwiinni silaayyuu nuuniin saakinaa nuunumanni. Tanwiinnis deebi'ee nuuniidha. Nuunun saakinatun zaa'idatun talhaqu aakhira ismi lafzan wa tufaariqu khattan waqfan jedhan. Nuunii tanwiinni silumaa deebi'ee nuuniidhuma jechuudha. Kanaafuu jara hanga kana keessatti malee idghaamni hin jiru jechuudha. Fakkeenyaaf wayastahyii jedha ammas kunoo. Inna Allaha laa yastahyii laa yastahyii laa yastahyii inna Allaha laa yastahyii an yadrib. Hadrii godhu jedhee daddaftee qubecha isuu hin mul'isiniin dabarfachuun hin barbaachisu. Maaliif qubee dirree baaftee qara'uun dirqama. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam harfan harfan jedhan wayita Quraana qara'u qubee qubeedhaan adda baasee digalee adda baasee. Kanaafuu hadiisa keessatti rasuulli rabbiidha salaata isuu wassafanuu akkaataa salaata rasuulaa akka raka'aa duraa dheeressee kattaanu akkas godhee qaraatii keessatti immoo wanni akka rasuula rabbiidha tolchu sagalee keessattis hin jiru lafzii isaas ifa baasee qara'uu keessatti jedha. Kanaafuu akka rasuulli alayhi salaatu wassalaam ifa baasee qara'etti ulamaa'iinis achirraa osoo dabarsanuu nun gahane nus nama haqqii isaa eegee qara'ee Ittis hojjechuu wajjin lafzii qofaa miti. Lafzii qofaa miti. Hiikkaa isaatis itti hojjetee milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Kanaaf wa yastahyii yeroo jennu yastah inna Allaha laa yastahyii an gunnaan kun hin ta'u jechuudha. Akkuma a'uudhu gunnaan hin jiru. رب العالمين نستعين ولا الضالين مستقيم kana hunda keessattuu bakka yaa'ii yaa'ii sukuuna irratti gunnaa baay'eetu mul'ata waan ta'eef yastahyii miti yastahyii yii akkas wamithli lghayyi akka fakkeenyaaf alghayy ghayy ghayy الغي يتخذوه قرآن كيس تكس جد وإن يروا سبيل الغي يتخذوه جد سبيل الغي غي جت بيران دبر غي أستي نبري جر نبري جتون سجلي قبي إستي إستي الله جرو سجلي إتين ما قو يستحيي الغي وإن يروا سبيل الغي يا إني دمر جرو كني maal inni idgaamni boodarra keessatti idgaama godhame suni sagalee isa duraa sanarra caalmaa qaba. Sagalee ol fuudhamaa mul'ataa ta'e. Sabiila al-ghayyi yattakhidhu. Asirratti waa lama jira. Tokkoffaa isuma duraa sana ghayyi yaa'ii sana barechite fakkeenya wanni inni isinii kaasuu fi qur'aana keessa wanni akkasii akkasii yoo sitti dhufe akkanumatti bareechii mul'isii qara'i. Yaraw sabiila al-ghayyi yattakhidhu akka idgaaman goone bakka kanatti. Nama idgaama godhee qara'utu jiraaf fakkeenya fida. وإن يروا سبيل الغي يتخذوه مالي غي يتخذوه أكن قول وإن يروا سبيل الغي يتخذوه إدغاما مت غي يتخذوه أكث في الفرقان جتون في المصحف جت قرآن كيست جت فرقان إني قرآني تبارك الذي نزل الفرقان مكا قرآنات فرقان لا تشربنها الجيم yaa'ii kana ammallee yaa'ii dhumarra jira. Jiimii hin obaasin in shaddadtahaa yoonii fi shaddii goote yaa'ii fatakuuna ni taata macduudan lakkaahamaa min alluxaanii warra qur'aana keessatti dabsirraa taataa. Laa tashrabannaha aljiima yaa'ii kana jiimii hin obaasin jiimiidhatti hin makin in shaddadtahaa yoo shaddaa gootee qaraate فتكون نتاتا دوبا غافس معدودا لكاما من اللحان والرد قرآن دبسر لحان تراتاتا في يوم مع قالوا وهم ونظير ذا في يوم مع قالوا فكينياف إياك نعبدها فرن إيا إيا sagalee waan akkasiitu jira yeroo garii garii kan dhaga'amu. Iyya iyyi jiimii wahii fakkeenya iyyi waan jedhu wayii deemee deemee wantichi maal ta'a? Iyyi gama jiimiitti achi jijjiirama. Kanaafuu jiimii akka waan jiimiidhaan wal makate wayii wal makaa wayii akkas hin godhin. Iyya iyya malee iyyaa miti jiimiidhaan walitti hin laaqin. Iyyaaka na yeroo jalqaba dhufee quraana qara'u gaama namni kan lafzii akkuma ta'e iyyuu namni kana laalaa hin jiru baay'inaan illaa man rahima Allah talqiina ammas silas yeroo talqiina jalqaba irratti iyyaa yeroo dhufee qara'u amma namni gaafa duraa osoo of laale bareeda. Iyya iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin gunnaan isatti jira waa danuu wahiitu bada jedhe. Kanaafuu kana hunda sirreeffatu. Fakkeenyaaf qur'aana tolfannaa talqiina gaafa jedhanu kana kana sirreessuudha. Kana kana sifa isaa akkanaa sifa isaa akkana ta'aaru kan makhraja isaa sifa isaa gunnaa isaa waa hunda irraa dhabamsiisu. Maaliif jennaani Araboonni logaa isaaniiti qixxa sirriitti akkanatti qara'an. Qubeen akka qubee Arabaa kana itti yaadamee sirreeffamuudhaaf akkanatti qara'amu tokko hin jiru. Afaan Oromoo keessa jira? Aan aadhuma bakka kanaa ba'aa hin beekama aan. Eshi ayin immoo a tokkuma. Haa fi kaan tokkuma. Dhaalii fi siinii fi saadii fi kan kun hundi isaatu maal? Saadhuma bicha. Akkas Ingiliffis ta'e wala hundi isaatu akkasuma laakiin qubeen Arabiffaa akkanatti yaadamaadha. Maaliif jennaan lugaa keenya duniyaa keessattis ittiin quraana qaraana aakhiraattis lugaa Arabaati. Kanaaf maaliif kana hunda akkas godha jennaan booddee keessa nama Arabni warri ajamaa kun islaamawee isliminnaan fudhataa fudhataa gaafa dhufu warri ajamarraa gara Arabaatti dhufee qur'aana qara'u kuni afaan isaa waan hin ta'iniin walitti makama. Kanaafuu akkanatti sirreeffadha akkana sirreeffadhaadhaan kitaabni kaa'ame jechuu. Kanaaf wajjin hin gangalataa ragaa kunoo. Hashi maal jedhe? آية في يوم مع قالوا وهم ونذير ذا أما ما جد في يوم أما ما جد إدغاما قدني جد أما في يوم مع قالوا فكينيا جتاك في يوم جد قالوا وهم جد هذا أنا كيران بس ونذير ذا fakkii akka kanaallee jechuu fi yawmi yaa'ii walitti dhufe yaa'ii sukuunaaf yaa'ii fataan gaafa walitti dhufe qaaluu wahum waawii fi waawiin fataan gaafa walitti dhufe wanadhiiri dha waan kana fokkaatu hunda isaatu laa tudghimuu idghaaman godhina wal keessa hin naqina yaa macshara al-ikhwaan yaa jamaa obboleewwanii wal keessa hin makinaa isa kami fakkeenya fi yawmi maca qaalu fi yawmi isa jedhu kana fi yawmi jettee fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana suuraa sa'alaa keessatti bilaal maayikii qabadhu fi yawmi akka sidiraan taane fi yawmi fi yawmi fi yawmi malee fi yawmi miti jechu Eshi qaaluu wahum asumaanuu yaa fide obboleettii siis fide waawii fi waawii qaaluu wahum fiihaa qaaluu wahum fiihaa qaaluu wahum idghaaman godhinii bakka akkanaattis asittis namni hedduu dogongoraa bakka kanaatti ofirraa eegi wanadhiiri dhaa fakkii akka kanaa laa tudghimuu yaa maashara al-ikhwaan yaa jamaa obboleewwanii idghaaman godhinaa eeggadhaa jechu. Hayye wal waaw akkasuma waawiin fi fi qawlihi ta'aalaa jechu hattaa cafaw hattaa cafawwa waan kana fokkaatu jira la innammaa maal jedhe qaaluu wahum jedhe idghaaman godhin jedhe bakka sanatti ammoo wal waawu waawii fi qawlihi ta'aala hattaa cafaw hattaa cafawwa qaaluu jedha qur'aanichi hattaa cafawwa ka jedhu sun immoo wanadhiiruhu fakkaataan akka hattaa cafawwii kanaa idghaamuhu hatmun idghaamni isaa immoo dirqama ala al-insaani namarratti hattaa cafawwa qaaluu cafawwa qaaluu jedha Ati waawiin sukuunaati waawiin fataa walitti dhufeedhaaf guututti idghaama godhamaa miti. Bakka bakka isaatti akeekkatte bakka bakka isaatti bakka inni silaa idghaama barbaadutti idghaama goote bakka inni immoo silaa idghaama hin taanettis idghaamummaa isaa irraa dhiifte akkasitti qixa sirriitti hubachuu qabdaa jechuudha. Maal godhelee afaanuma Oromootiin nu himaara akkas godhi akkas godhi akkas bakka silaa barbaaddee argattu bareechi itti yaadda'uun bareedaadha jechuudha. Haaya amma eessatti darbaara? Daadiitti darbaara hamma. Shiinii fi shiin walakkaa arrabaatiimi daadiitu itti aana. Daadiitti dabarfaataara. Amma daadiin kun immoo jabaadha gaala. Waddaadu daadiin immoo caalin mustaxil والضاد والضاد عال مستطيل مطبق مطبق جهر يكل لديه كل لسان حاشا لسان بالفصاحة قيم ذريب لأحكام الحروف معاني كم رامه قوم فما أبدوا سوى لام مفخمة بلا عرفان جده آية والضاد ضاديني قاعدة ضاديرة amala daadiirra caalin sifa isticlaa qaba mustaxiil waan ittiin kophaa bahe sifa kophaa wahii qabu sifa istixaalaa qaba muxbaqa muxbaqun ammas Qubee sifa ixbaaqaa qaburraayi. Jaharun daadiin ammas qubee sifa jahrii qaburraayi. Laa ilaaha. Sifa jajjabaa jajjabaa qaba. Isticlaanis sifa jabaa, mustaxiil, muxbaq, jahriinis sifa jajjabaarraayi. Daadiin kana hunda qaba jechu. Yakillu ladayhi daadii kana biratti hin cinqama jedhe, hin ta'aaba. Kullu lisaanii cufti arrabaa al-mubtadi'iin. Cufti arraba warra mubtadi'oota jalqabuudha isa biratti daadii kana biratti hin tahaaba. Maal mubtadi'oota qofa yaa abbaa kitaaba. Warruma waggaa meeqa keessa turreeyyuu akkana nu dhibaara'o. Akkasi nama Rabbiin laaffiseef hin laafata. Abbaa laafuu dideefis Rabbiin nu hundaafuu haa laaffisu. Kanaafuu daadiin sifa caali istixaa isticlaa istixaalaa ixbaaqa jahrii qaba. Yakillu ladayhi isa biratti ni cinqaman tahaaba kullu lisaan cufti arraba warra taha mubtadi'ootaa jechu. Haashaa lisaanin maa khalaa lisaan jechu. Arrabni tokko osoo hafu bil fasaahati haashaa lisaanin bil fasaahati qayyimin arraba fasiihummaa collummaadhaan diriiraa ta'e malee dharibin kan arrabni nama akkasii arraba nama arrabni isaa qaraa waa hunda fudhatu kan qarfamaa ta'e jechu yookaa qarsaa kan ta'e arraba isaa li ahkaamil huruufi ahkaama huruufaatiin waa'ee qubee kana waa'ee qubee kana arraba isaa ittiin leenjisee leenjisee nama diriirse yoo tahe malee mu'aanin kan gargaaramaa ta'e maaliin tahaabiidhaan takraaraan leenjiidhaan. Kanaafuu maal jedhe Imaamul Jazariini? Ani jedhe Qur'aana sirrii sana qara'uudhaafi waa lama hafinsi hin jiru jedhe. Tokkoffaani nama beekaa tajwiida talqiina Qur'aana bareeche afaaniin namaa kennu, hubataa ofiifis hubataa namaa kennu, nama akkasiirraa qara'uun dirqama jedhe. Lammaffaan ammas waan immoo nama sirriitti Qur'aana beekurraa qaraate sana mithlu riyaadatil alsun akka leenjii arraba keetiitiin leenji'uu kana lamaan nin malee ni jira jedhee yaadu jedhe karaan ittiin Qur'aana sirreeffatan. Kanaafuu karaa lamaan kana jedhe. Kanaafuu nama arraba isaa qixa sirriitiin ahkaama huruufaatiin arraba isaa diriirsaa ta'e yoo ta'e malee namni hundinuu daadii kana biratti hin tahaabaa jechuu. Kam raamahu qawmun hedduudha qasadane jedhe daadii kana. Qawmun ormi hedduun namni hedduun isa qara'uudhaaf. Famaa abdawu waa hin mul'isne siwaa laamin mufakhamatin laamii furdifamtuu yoo taate malee. Furdifamtuu jechuun ay qariibin bihi kan laamitti dhihaatu, daadii laamitti dhihaattu. Nama hedduutu laamii kana mul'isna, daadii kana qaraana qaraana jedhee itti cinqame. Fama abdahu Rabbi haa laaffisuu fi waa hin mul'isne jedhe. Siwaa laamin mufakhama laamii furdifamtuu wahii godhan malee daadii kana ittuma tahaa bane waa hin mul'isne bilaa irfaanii jedhe. Ghayra mudrikin lissawaab bilaa irfaan jechuun dhaqqabuu miti jechu. Itti dhaqqabuudhaan maletti kan hafane itti hin dhaqqabne jechu. Isa beekuu hin dandeenye wallaalanii. Fakkeenyaaf ghayril maghduubi alayhim wala dhalliin wala dhalliin hedduun jira. Anuu nama akkana qara'u wala dhalliin nama akkanatti qara'u anuu arge. Maaliif? Laamii wala dhal laamii furdifamaa wahii laamii furdifamtu sagalee laamii furdifamtu wayitti dhihaatu kan daadis hin ta'in laamii furdifamu wayitti kan dhihaatu nama hedduutu waan akkasii daadiin dubbadha jedhee waan akkasiitti cinqamaa jechuudha. Kanaafuu ati maal gochuu qabdaree? Mayyizhu daadii kana adda baasi bil iidaahi isa dirree baastee mul'isuudhaan an dhaa'in dhaa'irra dhaa'irra Dhaa irraa adda baasuudhaani qixa sirriitti adda baasii bareechii jedhii jedhe. Ati wanni godhuu qabdu, nama hedduutu itti taabe, arraba hedduutu itti taabe, daadii kana qara'uudhaaf nama hedduutu dadhabe. Ati immoo akki gootu naaf si hima: mayyizhu, isa adda baasi, bil iidaahi, dirree baasuudhaan, an dhaa'in, dhaa irraa. Fafii adlalna, jecha adlalna jedhu keessatti, aw fi ghiida, jecha ghiida jedhu keessatti, yashtabihaan, dhaa'ii fi daadiin wal fokkaatanii. Amma kitaabni hedduu walitti dhihaata. Imaam al-Jazariinis Jazarii keessatti waan kana fokkaatu. Baabu dhaa'aati في الظعن ظل الظهر عظم الحفظ أيقظ وأنظر عظم ظهر اللفظ ظاهر لذا شواذ كظم ظلم أغل الظلام ظفر إن انتظر ظما ظاهر لذا شواذ غظم جري واحد دودة ضائي كان وان قرآن كيف يجري كست قد في دي إمام الجزرين ويرو جزري حفظا واني كان ما ربو باب الضائي سنافي مقطوعة موصولة سن. كنافو jarri kun lamaanuu walitti dhiyaatan silumaa hoo darasaa fi sheek maal jedhe inni? Dhaa'ii kaa fi daadiin adda baasi. Maal keessatti? Adlalna jecha jedhu keessatti. Adlalna, adlalna si duraa ta'a. Dhaa'iinii fi daadiin yashtabiyaan, wal fakkaatan waan ta'eef. Adlalna, adlalna. Amma asirratti wanni eeggachuu qabu ammas daadii istixaalaan qara'aa jedhee namni hedduun qalqalaatti godha. Laa, qalqalaatti godhuu hin qabdu. Daadiin sifa qalqalaa keessa hin jiru. Qutbu jaddiin kan jedhu keessatti hin jiru. Kanaafuu adlalna, adlalna, adlalna malee adlalna miti. Ad maaliif? Eeyyuu, akkasi. Abdusalaam Muhammad, maayikii qabadhuuti akkasitti ilaalee bareedaa jirtu. Eeshi, adlalna yeroo jedhu maaliif sifti qalqalaa eessaan mul'ataatti? Bakki sifti qalqalaa dhuftee daadiin keessa nu jalaa seenaatu sifa istixaalaa waan dhiifneef. Adlalna osoo jenne eessaan qalqalaan dhufaa? Kanaafuu sifa istixaalaa yoo dhiise, fakkeenyaaf adlalna, adlalna, maal dhufa? Qalqalaatu dhufa yoon istixaalaa dhiise. Yoon istixaalaa fayyadame immoo qalqalaan hin baddi. Adlalna, adlalna. Aw fi ghiida, takkaa jecha waghiida almaa, suuraa Huud keessatti. Waghiida, dha akkasi duraan taane. Waghiida yashtabihaan, jarri kun lamaan wal fakkaatan waan ta'eefi. Wakadhaaka, akkuma kana, muhtadar jechi jedhullee, muhtadar, muhtadar, akka dhaadhaan wal si duraan fakkaannu. Muhtadar wanaadira naa wujuuhu yawma idhin naadira, naadira, di naadi akkasi duraan waan ta'an. Wanaadiratun ilaa, ilaa rabbihaadha jechuudhaaf baytiidhaan guuttate. Akkasuma wabii qawlihi ta'aalaa laa yaxuddu walaa yaxuddu ara'aytaa keessatti. Haashi, aw fi maal jedhe? Wabi laa yaxuddu, akkasuma jecha rabbii walaa yaxuddu bakka jedhu keessatti. Amma suuraa suuratul maa'uun keessatti nama hedduutu bakka kanatti huruu achi kaasuuf as deebisuu keessatti baay'ee itti mokkora. Walaa yaxuddu bakka jedhutti, walaa yaxuddu akka dhaasi duraan taane. Walaa yaxuddu, yaxuddu, yaxuddu akkasi. Wakhudhu jedhe, kana fudhu, waan hin sitti hime kana qabadhuuti haffadhi, qixa sirriitti itti gargaaramii. Yaa dhaa idcaanii, yaa saahiba almuwaafaqati jechu, yaa namni barnoota qunnamuu barbaadde, hubatuu barbaadde, namni bareechitee dhagahaattu, bareechii kana fudhadhu. Wa abinhu, ammas doodii kana ifa galchii mul'isi. Ol buti, ol buti, baytii tokko hin dhaamne, ammas dheerataara waan ta'e. Wa abinhu, doodii kana ammas bareechiitii mul'isi. Cinda taa'i, taa'iin biratti, naxwu, fakkeenyaaf afadtum, afadtum. فيما أفضتم فيه سورة نور كيست أفضتم yeroo jedhu أفضتم akkas duraa idgaama hin taane أفضتم أفضتم idgaama akkas duraa hin taane daadiin fi taa addaa baasii. Akkasuma والطاء طاء illee وعند الطاء jechuun طائي biratti illee daadii kana adda baasi. نحو اضطر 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 akkas duraa idgaama hin taane eeggadhu اضطر اضطر غير جباني jedhe بلا جبن jechuudha. Luynummaan maletti hin luynoomin jedhe. Hin luynoomin arraba kee afaan kee gadhiisiiti qara'i. Hin luynoomin jechuudha. Amma namni baay'ee waa yaadadhe nama hedduu yeroo talqiinni of cinquun barbaachisu, of hidhuun barbaachisu, hidda kakaasuun barbaachisu, of cinqanee fuula walakkaa qaraanee bishaan birciqoo lamatti dhuguun barbaachisu. Maaliree makrajaa fi sifuma qofa eeggachuudha. Kanaafuu luynummaan hin barbaachisu. Hin sodaatin jechuudha. Talqiinicha qara'uudhaaf sirreeffachuudhaaf hin luynoomin. Yeroo jettu afaan kees hin hidhin gadhiisiituma hin luynoominiiti. غير إيه فمن اضطر فمن اضطر أفضتم أفضتم akkas. Itti aansee maal jedhee والجيم jiim illee naxwu akkasuma jiimiin biratti illee ishii viidiyoo cufadhaa banatinaa Mukhtaar akkasuma jiimiin biratti illee naxwu اخفض جناحك اخفض جناحك أيوة عند الجيم جيم biratti illee نحو اخفض جناحك واخفض جناحك jedha suuraa نحلي الله أعلم akkasitti واخفض جناحك من الظل أي كس bakka kanatti maalire akka idgaama duraan taane اخفض جناحك akkas duraan taane وأبنه jechuma sanaan walitti dhaara daadii gargar baasii jiimiin biratti اخفض جناحك اخفض جناحك malee اخفض جناحك akkas hin taane akkas. እሺ والجيم نحو jiimiin fakkii akka jecha rabbii ol ta'e اخفض جناحك jedhu keessatti illee مثله akkuma isa darbeessan ifa baasuun. والنون akkasuma nuuniin illee daadii biratti yeroo dhufe adda baasuun barbaachisa. نحو يحضن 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 akkas hin duraan taane ولا يحن akkas hin taane يحضن يحضن akkas kanas ifa baasii وصنه akkasitti tiksii eegi وعاني akkasuma tattaaffii wajjin itti tahaabuudhaan itti deddeebi'uudhaan wajji gargaaramiiti. وعاني jechuun gargaaramii maaliin بالتكرار وبالرياضة deddeebiidhaan leenjiidhaan gargaaramii jechuudha. Ay ammallee daaduma oofaara. Nan dhaabadhee daaduma oofaara daadiin finnee dhaabna gaha. እሺ warra akkasuma raa'ii biratti illee daadiin وليضربن yeroo jedhu keessatti وليضربن jecha jedhu keessattis qalqalaan godhin asitti immoo qalqalaas dura akka hin taane وليضربن jedha namni baay'ee وليضربن isiin kun ifaa baay'ee beekamtuudha. وليضربن namni baay'een qalqalaatti ka'a daadiin daadiin sifa qalqalaan qabu. وليضربن miti وليضربن وليضربن baay'eedha malee يضربن daadiin qalqalaan qabu. أو لام takkaawu laamii كفضل الله jedhu biratti akkasuma qalqalaarraa eeggadhu. ذلك فضل الله sin taane فضل الله فضل الله بين ifa baasi حيث يلتقيان bakka wal qunnamanitti Jara kana adda baasii. Adda baasii. Akkasi. Amma fakkeenyaaf haythu yaltaqiyaan bakka wal quunnamanitti. As keessatti maaltu jira? Ma faddalilla amma laamitti seene laamitti seene jechuudha. Kanaafuu laamitti seene daadiin finneerru. Wannuun naxwu yaxidna sunhu wacaanii jechuudha. Achitti baytii 32 baytii 32 warra ka wal yadribna jedhu sana achirratti dhaabna insha Allah. Salaanninis gaheera. Hin dheeratasi isinittis hin dheerata. Kanaaf asirra dhaabna. Akkasi Rabbiin nu hundaaf haa laaffisu. Rabbiin nama Qur'aana haqa isaa eeggatee qara'ee lafzii isaa qofa sirreessuu qofaa miti hiikkaa isaas baratee ittis hojjetee iqra wartaq warattil kamaa kunta turattilu fi duniyaa Rabbiin jedhu sana Rabbi nu haa taasisu. Irra baay'inni nama irra baay'inni nama baay'inni keenya jechuun namatti achi quba qabuun hin ta'u baay'inni keenya Qur'aana lafzii sirreessuu malee hiikkaanii fi hubannaan bira hin jiru. Nama hubatu Rabbi nu haa taasisu. Nama hubatu Rabbi nu haa taasisu jedha. Akkas insha Allah. Jabaadhaa Qur'aanni Rabbiidha sirreeffamuu qaba. Rabbiin maatii Qur'aanaa nu haa taasisu. Akkas insha Allah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Yaada gaafii namni qabdanu daqiiqaa tokkoof.